Namtichi islaamessa kalaan. Inni immoo taa'ee qama azaana kanan dhaqu duuba. Gaafa kaan namticha kana ni fuusisan islaamawee intala fuusisan ta islaamaa fuusisan. Namtichi booda akka ormi ta'uu kana ta'uu eegale, salaata hafuu eegale, salaata dhiisuu eegale. Booda intalti an jalaa hin deeman amannee jette, lakkii an amane manguddoo jidduu bahe aboo odeessi jedhaniini. Ani wanni na dhibee jee namtichummaan na islaameesse kunuu hoggaa azaanan ati deemi naan jaa ufiin deemu. Eega akka isaa kanattis haa ta'u ta'e islaamummaan anis yoon akkana ta'e maal hin balleessee jee duuba. Hashuuf akkuma namtichi na islaameesse ta'e yoon ta'e maal badii maal hin qabaa. Inni nuu deemi naan jaa malee ufiin deemu maal qabaa jee duuba. Wallaahi waan jedhanii murteessan manguddoo rakkise duuba. Hedduu nama rakkisa duuba. Tanaaqudaat. Tokko baddatti islaamawee jedhan guyyuu subii masgiida fiiga baddaan qabbanaa qaamni ciramee dhumee duuba. Booda sheekha deebi'ee sheekha islaaman salaanne san na godhii jeen jedhan duuba. Akka islaamni lama jiruu galeef duuba. Sheekha kan salaanne san na godhii islaama salaatu osoo hin ta'in islaaman salaanne san na godhii jeen duuba. Li'annahu Muhammad Ahmad Aliyyi Yuusuf hasubii hulaan banan ni arga. Inni immoo ni amane ni fiiga duuba kophaa isaa. Ahaa kan salaanni kun islaama mi sheeyni maaliif islaama salaatu na godhe sheekha islaaman salaanne na godhi akkan kan salaanne ta'u jedhu. Haadhi tanaaqudaat tanaaqudaat dubbiin wal diiginsa hamaa amantii tana suuraa sii fokkisee ilmaanii fi nullee jidduu rakkoo umritti wal'aanamuu hin taane nuuf ilmaan jidduutti uume. Mee maal jettee fassarta? Abbaa ijoollee qur'aana fidu masgiida kana. Ijoolleen salaata jirti yoo jedhaniin inni hanga salaatuu ala dhaabbatee eegee hogga salaattee gabbaate fuudhee deemuun maal jettee fassarta? Mee maalitti hiita maati? Mee aqlumaan ilmoon sun maalitti hiiti waan kana? Ijoollee gannaa kennaa ijoolleen salaatu jirti jedhaniin inni aluma kana dhaabbata duuba. Ijoollee dhiisee biraa deemuun hin ta'u duuba. Eegee hogga isaan assalaamu alaikum jedhanii gabbaan fuudhee deeman. Maal jechuu amma hiikkaan kun? Mee Rabbiin isinitti haa ta'u hiikkaan tun maal jechuudha? Mucaan maal jechuu amma wallee gandi keenya anuma jibbee yoo waa'uu cinqiin isaan godhensa firraa asitti ol na darbanii mana ufiifuun seenne na seensisanii waan ufiifuun goone godhi naan jedhanii ufiifuun salaatan salaati naan jedhanii warri keenya maana azzaba tana olii gaqqaba malee kheyri jedheen fudhatu abadan. Maal jennee fassarraa nama tokko ka ilmoo quraanatti hin deemu ka muuziqaa keessa kaayuuf maal jettee hiita? Asii immoo sheekh Kabiirri kun ijoollee waan akkanaa manatti hin dhaggeeffatinaa, TV hin laalinaa, quraana isin jalaa galaa, maarroo taatanii jee asii cinqama Kabiirri kun tuba. Darasoonni kun, barsiisonni kun abbaan ammoo hogga fidu muuziqaatti kaayeetiif fida, hogga galchu itti kaayeetiif galcha tuba. Gibjaan isaa kana tuba. Maal jettee fassarta kana mee? Haadii tanaaqudaat kana ka tarbiyaa guddina ilmaanii waan jedhan mudhitti adda kute duuba. Manaa fi madrasaan manaa fi masgiinni dachii samii hakaafa jechuu duuba. Manni samii masgiinni samii hakaafa manni dachii jira duuba. Idan faallan lamaan kun mucaan ni rakkate aalama rakkoo keessa jira wayi qaraa jettaniin eegina aalama rakkoo jira. Aalamni rakkoo kan inni jiru maali? Manaa fi masgiida walii araarsuu dadhabe duuba mucaan. Katabaa tana narraa duuba. Mucaan rakkoo jira. Ilmoon intalti tun rakkoo jirti. Maal rakkatte? Manaa fi masgiida adeemsa mana jiruu fi kan masgiida jiru kan walii araarsuu dadhabde. Sawanni masgiidaatti nu ajajan tun maal isiin tun? Ta manaa ja'an tun yoo maal ta manaatti jiru tun? Lamaan kanaa wal faalleessi. Lamaanuma kana walii araarsuu cinqabu jirti ilmoon duuba. Tokkollee qabachuutti hin jirtu duuba. Tokkollee qabachuutti hin jirtu duuba. Mannaa fi manni kun lamaan wal ta'uu qaba. Ilmoo tana kheyri irra gargaaruu keetti tarbiyaa keetti wal gargaaruu qaba. Manni tarbiyaa duraati. Bakka dura namni irraa leenjifamu, bakka dura namni irraa guddatu manni bakkuma afaan akka mana firraa baran waa hunda manarraa baran duuba. Manaa fi masgiinni faallaa walii ta'uu hin qabu ummatal islaam. Kan wal gargaaru ta'uu qaba. Bakki tarbiyaadhaa, bakki ilmaan itti guddatan, bakki tarbiyaati fi manni wal gargaaruudha qaban duuba. Namni haala keenya laale haalli keenya hedduu nama rakkisa duuba. Akkuma abbootatti, akkuma haawwanitti, akkuma dhiiraa dubartitti haalli keenya nama rakkisa duuba. Amrii wal diigdu keessa jirra. Tanaaqudaat kheyrii moggaa takkaan dhageenya faallaa sanii dalayna. Asi kheyrii dhageenya ala waan biroo dhageenya haala hedduu wal faalleysu suuraa hamtuu keessa jirra duuba. Warri salafaa dubbii kana dhaqqabanii nama ijoollee barsiisu tokkoon akki jedhaniin laa nama ijoollee barsiisu tokkoon Amr ibn Utbaadha nama tokko ka ijoollee isaa qaraasisuun aboo ijoollee tiyya qaraasiftaami ee ijoollee tiyya dura qaraasisuu dura haaluma amala kan kee tolfadhu jeen jedhuba. Ijoollee tiyya ijjisiidha sirratti hidhaadha. Isaan biratti waan gaarii jechuun waanuma ati dalayde hamtuu jechuun waanuma ati dhiifte barsiisaa laalchisa kun duuba barsiisaa laalchisa. Barsiisaan joollee salaatatti ajaju ufii yoo masbuuqee ta'ee rakaa tokko, rakaa lama, sadii jalaa saatanii duubaa dhaqqabate, dubbiin kun warra rakkisa ijoollee irratti duuba. Barsiisaan yoo ijoollee adaban barsiise jee ufii immoo gabbayee hogga boqonnaa sijaaraa xuuxe, wanni kun warra rakkisa duuba. Tarbiyaa akkana hamtuudhaan jirtu duuba. Tarbiyaan akkana hamtuudhaan jirtu barsiisas ilaalchisa. Namni ilmaan guddisu akka gaariitti of eeggannaan deemuu barbaachisa duuba. Akka gaariitti of eeggannaan deemuudha barbaachisa. Ilmaan kana bifa kanaan ummata haa wal gargaarru. Hedduun abboota uzrii himatan, rakkoo himatan, rakkoo hawaasaa, rakkoo hawaasa keessa jiranii, rakkoo ijoollee oollaa, rakkoo ummataa kana himata namni akka waan wanni kun waajiba yoo dirqama ilmaan guddisuu jala isaan baasuu itti fakkaata. Uffataa fi nyaataa fi dhugaatii fi waan ijoolleen barbaachiftu hunda ni guutan, asumatti akka waan dubbiin irraa guutamtee itti fakkaata. Waanuma karaa lafaa kanaa isaan gaafatan yoo ofirraa guute, mangistiin lafaa kun waan isa gaafatu yoo ofirraa guute, waa'ee ilmaanii keessatti kunuu dirqii, boru ilmaan kana takka narraa fuudhan yoo akka malee ta'e, yoo ilmaan kana dhaba sodaa kanaa jecha waan mangistiin lafaa irraa barbaachiftu guute, waan mangistiin samii irraa barbaachiftu zeeroo godhe duuba. Asitti ilmaan kasaarre duuba. Kana uzrii godhachuun nama rakkisa ummata keenya. Dhuga, hawaasni rakkoo qaba. Hawaasni tokko lamaami, hawaasa keessa rakkoo jira, oollaa rakkoo jira. Ta tarbiyaa ilmaan irra nama gargaare rakkoo hedduu jira, kana namni moromu hin jiru duuba. Ammoo uzrii namaan taatu, tattaaffiin tantee laaftuudhaami. Waan hawaasaa sanirra teetturra barakaa qaba duuba. Hin irraanfatinaa kana laal. Rakkoo ala jirtuun dhuga rakkoo bal'oo jira. Ammoo rakkoo ala jirtu sanirra 770 ijoolleen tantee irra dhageessita, mana kanaa irra dhageessita, maatii tana duuba. Yoo ati asin murataa taate, haadha abbaan asirra wal ta'an, jiddumattuu haadha abbaan guddisa ilmaanii kanarratti ilaalcha tokko qabaatu qaban duuba. Ilaalcha tokko qabaatu qaban. Ilaalchi haadha abbaa asitti qaawa adda adda taanaan, yoo keessanii ijoolleen tun aqliin qabdu isiniif fakkaate ijoolleen tun duuba. Yoo keessanii ilmaan nuti harka qaqabnee yaanuun kun xiqqoomallee waan hubatan hin seenaa duuba. Qaawa xiqqaa tokko yoo haadha jala harkatan, ammuma paartii haadhaa ta'an duuba. Ijoolleen cinqin maarroon godhin jechuu kana argannaan asuma jala seenti ijoolleen tokko. Abbarraa harkannaan as jala seenti duuba. Isan jarri lamaan kun wal gargaaruu qaban bakka kanatti duuba. Haadha fi abbaan kun bakka kanatti wal gargaaruudha qaban duuba. Hawaasni dhuga rakkoo qaba. Rakkoon ni jirti. Rakkoo jirtu tan ammoo talaallii jabduu takka manatti haadha abbaan marxifatanii masgiidaa fi mana wajji wal gargaaranii talaallii jabduu takka godhuu qaban duuba. Talaalliin tun waan alaasan injifatti. Insha Allah ilmoon tun yoo yerootti illee Rabbi nutti hin fedhini rakkoon takka takka itti dhufte, deemtee booda haruma abbaa san deebiti duuba. Abadan. Li'annahu laffaatii abbaa tana Rabbiin bilaash hin godhu duuba. Yoo Rabbi fedhini taatellee wanni nuti hin feene itti gaafataman qabdu. Laffaatee ati. Ati laffaatee itti gaafataman qabdu duuba. Warra sirraa eegamu goote duuba. Izan bakka kana ummata keenya qaceellotti bareechinee halaallu. Ijoolleen teenya hidhannoo dhabde, hidhannoo dhabuun rakkisaadha. Masgida kana keessaa nama isa fakkaatu, nama tokko akka isaa ta'uu feetu harkatu qabdi ijoolleen duuba. Nama tokko isa laallattu qabaachuudha qabdi. Hogga kana ilmaan kuni ilmaan barakaadhaa tahuu dandahan duuba. Mee yaa obboleeyyan islaamaa, mee akkamiin mijjaawa abbaan tokko ijoollee adabatti yoo ajaje, dubra isaa adabatti yoo ajaje, ammoo ufii immoo faallaa sanii yoo kadalagu taate, akkamiin mijjaawa? Haati takka ilmoo satritti ajajji, mataa uffadhu jettiin, ni uwwifti, ufiin uffattu. Huccuu bareedduun kaa'aaf jettu, ufii kofoo kaayatti. Akkamitti tarbiyaan akkanaa eessa jira? Tarbiyaan akkanaa hedduu nama rakkisa. Akki ja'an: "Laa yastaqiimu dhillu walcuudu a'waju." Muka jallaa ol dhaabdee gaaddisa diriiraa irraa eeggachuun hin ta'uu jedhan. Muka jallataa tokko akkanaa ol dhaabde, gaaddisni muka kanaa akka diriiruu feete lafarratti duuba. Mukni ati dhaabde jallaadha, gaaddifni isaa diriiraa akka ta'uu barbaadde. "Laa yastaqiimu dhillu walcuudu a'waju." Muka jallaa gaaddifni isaan qaceeluu jedhan duuba. Waan hin dalagin takka ilmoorraa eeguun nama rakkisa. Ilmaan kana qudwaa ta'uu yoo hidhannoo ilmaanii ta'uudha barbaachisa. Akkamin nam tokko ijoollee sodaa Rabbii ajajee, Rabbi sodaadhaa jedha, ofii ka Rabbiin sodaanne duuba? Televiziyoonan eeginaa, maarroon laalinaa, filima laalinaa, waan barbaachisu hundarraa dhoorka, ofiin ilaala ammoo duuba. Eessa walin yaa kun? Akkamii guddisa kun? Waan dalagan diiguu jedhaniini. Ilmoo salaatatti ajajan, masgida Quraana qara'uu ajajan, ufiin qara'an, ufiin salaatan, akkamiin mijjaawa? Waan hin taane kajeeluu jedhama ummata keenya duuba. Kanaaf tanaaqudaata kana, wal diiginsa kana, kajoollee teenyarra rakkoo fide, cinqii fide, ijoollee jallattuu takka ta gartee qaceelteen qaceelin, ta jallatteen jallatin, ta kara deemtu wallaalte, masgidaa waan gaarii itti himan, manaa waan biroo garte, asii waan gaarii garte, gabbaatu waan biroo garte, haala wal diigu kana keessatti ilmoon gara deemtu wallaaltee dhamaate duuba. Izan bakka kanatti abboonni, warri madrasaa, warri masgidaa, warri dubbiin isa laalchiftu, haadhoowwan. Oollaan harka tokko tahee waan bareedduu takka ilmaan garsiisuu qaba. Hogga san bar haalaan namtichi islaameessa kalaan. Inni immoo taa'ee qama azaana kanan dhaqu duuba. Gaafa kaan namticha kana ni fuusisan islaamawee intala fuusisan ta islaama fuusisan. Namtichi booda akka ormi ta'uu kana ta'uu eegale salaata hafuu eegale salaata dhiisuu eegale. Booda intalti an jalaa hin deeman amannee jette lakkii an amane manguddoo jidduu bahe aboo odeessi jedhaniini. Ani wanni na dhibee jee namtichummaa na islaameyse kunuu hoggaa azaanan ati deemi naan jaa ufiin deemu. Eega akka isaa kanattis haa ta'u ta'e islaamummaan anis yoon akkana ta'e maalin balleessee jee duuba. Hashuuf akkuma namtichi na islaameyse ta'e yoon ta'e maal badii maalin qabaa? Inni nuu deemi naan jee malee ufiin deemu maal qabaa jee duuba. Wallaahi waan jedhanii murteessan manguddoo rakkise duuba. Hedduu nama rakkisa duuba. Tanaaqudaat. Tokko baddatti islaamawe jedhan guyyuu subii masgiida fiiga baddaan qabbanaa qaamni ciramee dhume duuba. Booda sheekha deebi'ee sheekha islaaman salaanne san na godhii jeen jedhan duuba. Akka islaamni lama jiruu galeef duuba. Sheekha kan salaanne san na godhii islaama salaatu osoo hin ta'in islaaman salaanne san na godhii jeen duuba. Li'annahu Muhammad Ahmad Aliyyi Yuusuf kasubii hulaan banan ni arga inni immoo ni amane ni fiiga duuba kophaa isaa. Ahaa kan salaanni kun islaama mi ee sheeyni maaliif islaama salaatu na godhe sheekha islaaman salaanne na godhi akkan kan salaanne ta'u jedhu. Haadii tanaaqudaat tanaaqudaat dubbiin wal diiginsa hamaa amantii tana suuraa sii fokkisee ilmaanii fi nullee jidduu rakkoo umritti wal'aanamuu hin taane nuufi ilmaan jiddutti uume. Mee maal jettee fassarta abbaa ijoollee qur'aana fidu masgiida kana. Ijoolleen salaata jirti yoo jedhaniin inni hanga salaatuu ala dhaabbatee eegee hogga salaattee gabbaate fuudhee deemuun maal jettee fassarta? Mee maalitti hiita maati? Mee aqlumaan ilmoon sun maalitti hiiti waan kana? Ijoollee kennaa kennaa ijoolleen salaatu jirti jedhaniin inni aluma kana dhaabbata duuba. Ijoollee dhiisee biraa deemuun hin ta'u duuba. Eegee hogga isaan assalaamu alaikum jedhanii gabbaan fuudhee deeman maal jechuu amma hiikkaan kun? Mee Rabbiin isinitti haa ta'u hiikkaan tun maal jechuudha? Mucaan maal jechu amma wallee gandi keenya anuma jibbee yoo waa'u cinqiin isaan godhensa firraa asitti ol na darbanii mana ufiifuun seenne mana ufiifuun seenne na seensisanii waan ufiifuun goone godhi naan jedhanii ufiifuun salaatan salaati naan jedhanii warri keenya maa na azzaba tana olii gaqqaba malee kheyri jedheen fudhatu abadan. Maal jennee fassarraa nama tokko ka ilmoo quraanatti hin deemu ka muuziqaa keessa kaayuuf maal jettee hiita? Asii immoo shekhabiirri kun ijoollee waan akkanaa manatti hin dhaggeeffatinaa TV hin laalinaa quraana isin jalaa galaa maarroo taatanii jee asii cinqama khabiirri kun tuuba darasoonni kun barsiisonni kun abbaan ammoo hogga fidu muuziqaatti kaayetiif fida hogga galchu itti kaayetiif galcha tuuba gibjaan isaa kana tuuba maal jettee fassarta kana mee haadii tanaaqudaat kana ka tarbiyaa guddina ilmaanii waan jedhan mudhitti adda kute tuuba Manaa fi madrasaan manaa fi masgiinni dachii samii hakaafa jechuu duuba. Manni samii masgiinni samii hakaafa manni dachii jira duuba. Idan faallan lamaan kun mucaan ni rakkate aalama rakkoo keessa jira wayi qaraa jettaniin eegina aalama rakkoo jira. Aalamni rakkoo kan inni jiru maali? Manaa fi masgiida walii araarsuu dadhabe duuba mucaan. Katabaa tana narraa duuba. Mucaan rakkoo jira. Ilmoon intalti tun rakkoo jirti. Maal rakkatti? Manaa fi masgiida adeemsa mana jiruu fi kan masgiida jiru kan walii araarsuu dadhabde. Sa wanni masgiidaatti nu ajajan tun maal isiin tun? Ta manaa ja'an tun yoo maali ta manaatti jiru tun? Lamaan kanaa wal faallees. Lamaanuma kana walii araarsuu cinqamu jirti ilmoon duuba. Tokkollee qabachuutti hin jirtu duuba. Tokkollee qabachuutti hin jirtu duuba. Mannaa fi manni kun lamaan wal ta'uu qaba. Ilmoo tana kheyri irra gargaaruu keessatti tarbiyaa keessatti wal gargaaruu qaba. Manni tarbiyaa duraati. Bakka dura namni irraa leenjifamu, bakka dura namni irraa guddatu manni bakkuma afaan akka mana firraa baran waa hunda manarraa baran duuba. Manaa fi masgiinni faallaa walii ta'uu hin qabu ummatal islaam. Kan wal gargaaru ta'uu qaba. Bakki tarbiyaadhaa, bakki ilmaan itti guddatan, bakki tarbiyaati fi manni wal gargaaruudha qaban duuba. Namni haala keenya laale haalli keenya hedduu nama rakkisa duuba. Akkuma abbootatti, akkuma haawwanitti, Akkuma dhiiraa dubartiitti haalli keenya nama rakkisa duuba. Amrii wal diigdu keessa jirra. Tanaaqudaat. Kheyrii moggaa takkaan dhageenya faallaa sanii dalayna. Asi kheyrii dhageenya ala waan biroo dhageenya. Haala hedduu wal faalleysu suuraa hamtuu keessa jirra duuba. Warri salafaa dubbii kana dhaqqabanii nama ijoollee barsiisu tokkoon akki jedhaniin laa nama ijoollee barsiisu tokkoon Amri ibn Utbaadha nama tokko ka ijoollee isaa qaraasisuun aboo ijoollee tiyya qaraasiftaamii ee Joollee tiyya dura qaraasisuu dura haaluma amala kan kee tolfadhu jeen jedhuuba. Joollee tiyya ijji siidha sirratti hidhaadha. Isaan biratti waan gaarii jechuun waanuma ati dalayde. Hamtuu jechuun waanuma ati dhiifte. Barsiisaa laalchisa kun duuba. Barsiisaa laalchisa. Barsiisaan joollee salaatatti ajaju. Ufii yoo masbuuqee ta'ee rakaa tokko, rakaa lama, sadii jalaa saatanii duubaa dhaqqabate, dubbiin kun warra rakkisa ijoollee irratti duuba. Barsiisaan yoo ijoollee adaban barsiise jee, ufii immoo gabbayee hogga boqonnaa sijaaraa xuuxe, wanni kun warra rakkisa duuba. Tarbiyaa akkana hamtuudhaan jirtu duuba. Tarbiyaan akkana hamtuudhaan jirtu barsiisas laalchisa. Namni ilmaan guddisu akka gaariitti of eeggannaan deemuu barbaachisa duuba. Akka gaariitti of eeggannaan deemuudha barbaachisa. Ilmaan kana bifa kanaan ummata haa wal gargaarru. Hedduun abboota uzrii himatan, rakkoo himatan, rakkoo hawaasa keessa jiranii, rakkoo ijoollee oollaa, rakkoo ummataa kana himata. Namni akka waan wanni kun waajiba yoo dirqama ilmaan guddisuu jala isaan baasuu itti fakkaata. Uffataa fi nyaataa fi dhugaatii fi waan ijoolleen barbaachiftu hunda ni guutan. Asumatti akka waan dubbiin irraa guutamtee itti fakkaatatu. Waanuma karaa lafaa kanaa isaan gaafatan yoo ofirraa guute, mangistiin lafaa kun waan isa gaafatu yoo ofirraa guute, waa'ee ilmaanii keessatti kunuu dirqii. Boru ilmaan kana takkanarraa fuudhan yoo akka malee ta'e, yoo ilmaan kana dhaba, sodaa kanaa jecha waan mangistiin lafaa irraa barbaachiftu guute, waan mangistiin samii irraa barbaachiftu zeeroo godhe duuba. Asitti ilmaan kasaarre. Kana uzrii godhachuun nama rakkisa ummata keenya. Dhuga, hawaasni rakkoo qaba. Hawaasni tokko lamaami, hawaasa keessa rakkoo jira, oollaa rakkoo jira, ta tarbiyaa ilmaan irra nama gargaare rakkoo hedduu jira. Kana namni moromuun jiru duuba. Ammoo uzrii namaan taatu tattaaffiin tantee laaftuudhaami. Waan hawaasaa sanirra teetturra barakaa qaba duuba. Hin irraanfatinaa kana laal. Rakkoo ala jirtuun, dhuga, rakkoo bal'oo jira. Ammoo rakkoo ala jirtu sanirra 70% ijoolleen tantee irra dhageessita, mana kanaa irra dhageessita, maatii tana duuba. Yoo ati asin murataa taate, haadha abbaan asirra wal ta'an, jiddumattuu haadha abbaan guddisa ilmaanii kanarratti ilaalcha tokko qabaatu qaban duuba. Ilaalcha tokko qabaatu qaban. Ilaalchi haadha abbaa asitti qaawa adda adda taanaan, yoo keessanii ijoolleen tun aqliin qabdu isiniif fakkaate ijoolleen tun duuba. Yoo keessanii ilmaan nuti harka qaqabnee yaanuun kun xiqqoomallee waan hubatanii seenaa duuba. Qaawa xiqqaa tokko yoo haadha jala harkatan, ammuma paartii haadhaa ta'an duuba. Ijoolleen cinqin maarroon godhin jechuu kan argannaan asuma jala seenti ijoolleen tun. Abbarraa harkannaan as jala seenti duuba. Isan jarri lamaan kun wal gargaaruu qaban bakka kanatti duuba. Haadha fi abbaan kun bakka kanatti wal gargaaruudha qaban duuba. Hawaasni dhuga rakkoo qaba. Rakkoon ni jirti. Rakkoo jirtu tan ammoo talaallii jabduu takka manatti haadha abbaan marxifatanii masgiidaa fi mana wajji wal gargaaranii talaallii jabduu takka godhuu qaban duuba. Talaalliin tun waan alaasan injifatti. Insha Allah, ilmoon tun yoo yerootti illee, Rabbi nutti hin fedhini, rakkoon takka takka itti dhufte, deemtee booda haruma abbaa san deebiti duuba. Abadan. Li'annahu laffaatii abbaa tana Rabbiin bilaash hin godhu duuba. Yoo Rabbi fedhini taatellee, wanni nuti hin feene itti gaafataman qabdu. Laffaatee ati. Ati laffaatee itti gaafataman qabdu duuba. Warra sirraa eegamu goote duuba. Izan bakka kana ummata keenya qaceellotti bareechinee halaallu. Ijoolleen teenya hidhannoo dhabde. Hidhannoo dhabuun rakkisaadha. Masgida kana keessaa nama isa fakkaatu, nama tokko akka isaa ta'uu feetu harkatu qabdi ijoolleen duuba. Nama tokko isa laallattu qabaachuudha qabdi. Hogga kana ilmaan kuni ilmaan barakaadhaa tahuu danda'an duuba. Mee yaa obboleeyyan islaamaa, mee akkamiin mijjaawa abbaan tokko ijoollee adabatti yoo ajaje, dubra isaa adabatti yoo ajaje, ammoo ufii immoo faallaa sanii yoo kadalagu taate, akkamiin mijjaawa? Haati takka ilmoo satritti ajajji, mataa uffadhu jettiin, ni uwwifti, ufiin uffattu. Huccuu bareedduun kaaf jettu, ufii kofoo kaayatti. Akkamitti tarbiyaan akkanaa eessa jira? Tarbiyaan akkanaa hedduu nama rakkisa. Akki ja'an: لا يستقيم الظل والعود أعوج. Muka jallaa ol dhaabdee gaaddisa diriiraa irraa eeggachuun hin ta'uu jedhan. Muka jallataa tokko akkanaa ol dhaabde, gaaddisni muka kanaa akka diriiruu feete lafarratti duuba. Mukni ati dhaabde jallaadha, gaaddifni isaa diriiraa akka ta'uu barbaadde. لا يستقيم الظل والعود أعوج. Muka jallaa gaaddifni isaan qaceeluu jedhan duuba. Waan hin dalagin takka ilmoorraa eeguun nama rakkisa. Ilmaan kana qudwaa ta'uu yoo hidhannoo ilmaanii ta'uudha barbaachisa. Akkamiin nam tokko ijoollee sodaa Rabbii ajajee, Rabbi sodaadhaa jedha, ofii ka Rabbiin sodaanne duuba? Televiziyoonan eeginaa, maarroon laalinaa, filima laalinaa, waan barbaachisu hundarraa dhoorka, ofiin ilaala ammoo duuba. Eessa walin yaa kun? Akkamii guddisa kun? Waan dalagan diiguu jedhaniini. Ilmoo salaatatti ajajan, masgida Quraana qara'uu ajajan, ufiin qara'an, ufiin salaatan, akkamiin mijjaawa? Waan hin taane kajeeluu jama ummata keenya duuba. Kanaaf tanaaqudaata kana, wal diiginsa kana, kajoollee teenyarra rakkoo fide, cinqii fide, ijoollee jallattuu.